obboleessi haadha ajjeesee obboleessummaan jechuudha. Haadha ajjeesee kukkutee guyyaa meeqaan booda reenfi haadha mana keessaa argamee inni to'annoo seeraa harka galee jira. Arsii Nageellee jetti. Kanaafuu haadha kukkutee ajjeesee mana mootummaa dhaqee ciisaa jira. Atattamaan oolee tumbulin akka ajjeefamu akka sabaatti qofatu hin ta'in akka gandaatti qofatu hin ta'in akka namoomaatti Itoophiyaa guutuu irratti ka'ee namni kun akka fannifamuutu hin taane kukkutamee akka ajjeefamu irratti hojjechuu qabna. Inni siin barbaadaa jirtu namni haadha koo ajjeese kun haati koo akka qophaan qabbaramne innis hojinnaaf qabbaramu jetti. Nummoo atuu mana madaamii keessa jirta. Madaamii ergaa iqaamarraa hojjette guyyaa ji'a lama madaamitti dawwalee kee dawwaleetti naasee adaraa madaam akkasitti duute haati an ilmoo ollaatii na qorattee jechuudha. An ilmoo ollaasiitii habaatu baatee ofitti fudhannaa jennaan an biyya biraan jira yeroon dhufe dubbannaa jette. Sii kafallee fudhannaa jennaan. Amma madaamin dhufuun si nafuu waan dandeenyu sappoorti gooneeni keessumaan yookiin namumti jabaan tokko cufuu si danda'a. Namni rabbeen saafa lafise birrii qaama madaamin. Amma isin jettu waa'ee qaamaas waa'ee maalii dhiisaati. Akka namni kun mana seeraati akka jalaan gadhiifamnee fi akka inni ajjeefamu barbaadde. Garamitti dubbanna mee dubbadhaame. Nalkaa badadha. Orta ummaa isii rabbiin haa araaramuu fi argitee ka isiillee obsa rabbiin haa kennuu fi aalaa aalii isii akkuma ati jette ka namni bira dhaabbatan namaadha kunoo isii nama bootaa hamtuu jirti miira hamaa keessa jirti isii miti nu uyyuu wallaa anuun ammaan tana dhaga'ee miira hamaa keessa jira rabbiin dhiiga haadha isiillee haa baasuu fi mube kuni waan keeriitii ni gargaarraa si waliin jirraa irra dhaabbannaa yoo ka fudhatamuu danda'ullee taate waan namitti qaalitti ennu iqaamaa irraa daladdeellee walit darbinee irraa baafnaa yoo haa galtullee jettan tiiketti wal gargaaree irraa kunnaa waa hundaaf qophiidha siin jedha mube asaytiin warri 7,400 kunillee as jala jiran Rabbiin keeriyaa kennuuf waan kun siriyaas keessiidha waan hadhaaboru jedhanii miti so akka irra dhaabbannu qophiidha siin jedhamu bee gara jirutti nu oofi. Garri jiru haasaan baay'imnu namni suwaanuun jedha namumti jabaan keenya namni 2-3 waan qabu. Kenne support ko demu chaakala ata madamin gidduu kana dhufti yookiin moda wolte yu baasa jechu dandeessi kafalame abaatu mucaan kun yoo biyya galuu barbaade biyya ergina yoo mutaaziyaa ta'uu barbaade taaziyaatee sifnee waliin taana. Malee riyaala dhibba diraama dhibba asirra taa'ee funaanaan jiru dhiifama naa godhaati yoo nama qabaanne jabaa qabaanne nu dhaabatuuf. Sisiileen achuma jira dhukkubsatee hospitaala jira ofiin beeku egaa waan kana dhaga'ee booda jechuudha obboleessi sisiileen achuma isii bira jira na fakkaate Dubaay dhukkubsatee ofiin beeku obboleessi isii egaa waan kana dhaga'ee garaa isiitiinis ijoolleen nama sadii kaasa jiru. Ajjeesoo rabbi isaa ajjeesu sunillee garama isaaniiti. Garama isiitti ka ajjeese mana hidhaa jira sun waan jiru. Maa sammuu dhukkubamoo akkamitti ajjeese? Maal beeku namoonni irraa beeknu hin qabnu garuummoo ajjeesee bicha iyyuu miti ajjeesee ko namni haadha isaa ajjeeseetu dhisi manuma keessatti mummureetu qabbareetu bultii 5 booda reenfi isaanii mana keessa xiraa'ee ollaan itti birmate kun ko leeyyatti jedha wallahi nyaata mana kaayaa fi jetteetiin hin deemteeti barhaati tun nyaata ilmi kiyyanarraa beelahee nyaata kennee fi dhufaa jettoete siin dhuftu. Wayita isii manatti argate quqqurxee ajjeesee namni sammuu hin qabne eegareef ajjeese booda akkamitti awwaaluu akkamitti quqqurxeetiin mana itti cufee biraa deema
yoo sammuun qabaatiin akkami kana yaadachuu danda'e. Qurxeetiniin ajjeefee mana itti cufee guyyaa shan booda eegareeffi ajaa'ee namni naannaa maaltu ajaa'ee reeffaraan bahee manaa baasan duuba eegasi mana hidhatti harka kennateedha. Tokkoffaa mootummaan Itoophiyaa waan kana murtii ilaalessaa ta'e akka nama hundaa fakkeenya ta'utti mucaan kun gadi bahee rashanamuudha qaba. Itti aanee immoo ilmaan tana sadanuu galchanii yookaan akka isaan boqotan gochuu yookaan immoo biyya namaatii biyya isaaniitti osoo maraatanillee biyyuma isaanii keessatti tola. Namni marti waan akkana kana dhaga'ee sammuun isaa sirrii ta'anatti fakkaatu. So namni martinuu waan kana irratti gahee keessan osoo baatanii immoo jibochaa immoo hin ergina. Mucaan kun kanaa booda maaliin hojjetti? Humna maaliitiin sammuu maaliitiin dalagatti? Maal akkamittiin dalagatti? Higgiidhaan illee ta'u gaafannee yoo madaamiin amma munaa koo dhiifama afaanitti si qabe amma waan biraa dhiisaati rabbumaa jedha namumti 21 diraamuma 1 waa Suudii Dubaay Ameerikaa jinniin jedhu warra keessatti tanumime waan dandeessan nu godhaati. Isin ammoo waa tokkoon barbaadu jedhaatti. Nummoo isii barbaadne erga haadha dhabne maal godhane? Waan dandeenyu goonee isin galee maal jettan? Dhuwayyuu moo dhiibnu mucaan kun abaatu barbaade achi mana hojiiti. Mana hojiiti. Amma humnallee qabaattee waan hin dalanneef waan humnallee qabaattee hin dalanne waan miirri isiillee tuqameef akkas haa goonu akka ati jetti fudhatama qaba achi yaa baatu mubee. Bakka kanuma jabaannee atattamaan akkuma jette akkasiin baatu gochuun namni 20 dirhama 500 nu haa kennu yookaan 1000. Ani 500 laadheera mube. Ani 500 laadheera. Ani illee ofirraa eegalee $200. Maashaa Allah. $30. Obboleettiiko Alima waasitti kadhataan jirru dhiisimee meetti nurraa. Dhiisimee ati muutii godhadhu. Halima sii kadhataan jirru bakka anaati. Mubee wali guurraa si'i miti ati muutii godhadhu. Bakka argasiin niifte anaa walitti guuraati haqaadha siin ittiin barbaada. Kana jechuun wayyuu. Bakka sintama lakkatu waa'een kana Alima. Alima ati wanni kun sintama lakkatu. Sintama lakkatu. Miutirra jirta kaasii. Haqqii keenyadha kun haqqii keenya bahanna. Mee warri koomentis barreessaa. Miidhama keenyaaf bahachaa jirra. Warri goggoraa jiran goggortamuu jedha warri koomentis. Meetu qaani yaada ummataatiin an deema. An akkinatti mul'ate kan Mubaarakitti atattamaan sappoorti goonee dhaggeeffadha. Mucaa miskiina mana madaamii jirtu dhiisiiti. An Mubaarik har'a wallaahi yaga ejji koo najaamutti haadha koo yaadadheen bu'aa oole. Haddan siin jedhe amma utuna na siseenin wallahi ka rabbina argachuudha. Haati kun kufattee dulloomtee kufattee duute. Kun immoo uleetti dhaga'ama mucaa kana kufaannee waan goonu goonaan jedhe sappoorti jabaannee atattamaan sappoorti goonee atattamaan sappoorti gooneeni mucaa kana achi baasu amma madaamii taasee hin jira madaamii sitti dubbadheen jira. Akka ila haati jala du'an taane duute imeen jira gatiteef kanuma isaan gabaabaan jedhee yaadni koo qoftiin ta'u. Akkasumas akkasii miti ummatu. Akkaawuntii Itoophiyaa kenninee ammuma ammatatti agarsiisaa akkaawuntii Itoophiyaa irratti nuuf galchu ummanni sirii galee akkaawuntii Itoophiyaa irratti nuuf galchu obboleettii koo adara miutirra kaasii dubbadhu bakka miutirra kaasii dubbadhu. Ofuun beektu mu beekoo ishii ofuun beektu yoo waan. Mubaarak nambara isiin qabdaami? Abbaa Abdallaa dhiifamaa hojii akkaawuntii Itoophiyaa nuu kennita qabdaa duwwaa. Animo an akkaawuntii qabu. An akkaawuntii Itoophiyaa warra kennu an akkaawuntii kama biraa nama biraa godhi kamu naa Facebook. Hin qabu an akkaawuntii. Okay akkaawuntii Luulaa goona. Luulaan nutti maadeemti ammuma. Akkaawuntii Itoophiyaa Luulaan ammana keenyarra nuun jedhaa deemtu Luulaa akkaawuntii kennu kennu. Hii Bluetooth hii ajuu. Lula account kennu kennu. Na ile kala. Account ki yara wali qabama. Waa tokko kun qabu
أنا تكافة ما قلت لك كنت كده قلت كمان ما نو إيماني تاسو مرات أمس غير نونجت Bakka warri haadha qabdan, warri haadha qabdan, warri haadha qabnes gubaa haadhaa hin beektu. Haati ishii immoo qadara rabbiitiin duute miti. Qadara rabbiyyuutu ta'u ilmoo ishiitiin duute reenfi cicciramee mana keessatti qabbaramee innuu xiraa'ee bultii 5 boodatti birmatame. Kana maal teenya nuun? Kana maal ofirra teenya? Namnoo walitti cakkaniira. Namnoo bakka ilmooyyuu namni amanuu dadhaba kanaa booda. Ajamaa wanta. Taratti deebisee amma warri waan iyyanna jettan kun waan siriyaasiitii kuni mucayyoon tun namni haadhan qabne hin jiru. Namni waan hun kennine hin kijibina. Nama hundaani barreessaa ani foloo godhaa. يا بعد الله نبرس Yaa. Hin kijibina. Rabbiin sodaadha namni waan hun kennine hin kennina jedhina. Namni borutti nuun galchine ammallee. Please and please. أما challenge جرا مينو namni amma nuun galche du'aayillee waa hundallee wallaahi dhaabbadhe isin hundaa du'aayi godha. كاتقولا Muna أباب الله كو إيساتي غرغار سچرت ديسي قلمينا فدو منا إبشنجد درهم Diraama. مبارك إبشنجد درهم خرابلا تنغرغار Oi, ana ufii kiyya ni qabadha qoli. Ani ufii kiyya ni qabadha. أن إبشن أتلقى بدنا كونغو أباب الله لنو فبرسو منا إبشن مبارك إبشن جدا منا درهم إبشن مبارك درهم إبشن جدا كبدا ميمي ورنا غادي قبدن أكاونتي سيد تيمنا ميمي غا أما هندي كينيا نقدي بانكي راغل هندي كينيا نقدي بانكي راغل ميمي لولا أكاونتي كينا تيمنا توكو Kuma tokko أيش أكاونتي راه بريجي لو نتبتا لولا كو دوارو جراتي دوارو كي ولا بكبات akkaawuntii him lula. كوماتوك Kuma tokko kuma tokko 500 ديباشان 96 سغلتمي جام 61 جاتمي توكو 85 سديتمي شان maqaamaan لولا عبد القادر جنينا باسل ميمي چالنجي بري كوماتوكو چالنجي بري كوماتوكو ابوليتي كين جغناف ايغلا لولا نمو بري نما امنا غير جتي يو ديكات ام بري ميدل توكو فنان نيكو قبلچو امت چالنجي بري كوماتوكو في سنا اولي وريلاندسن قبدا نيكدي بان كيرانا غلا ام مغاتا تمالا ديبتو كومانتاني لولا نمو ابريتينو غدا ديمتي جچو كوماتوكو جدا قبدا كوماتوكو جتني إبشن جدا شن وادوا چودا إبشن جتني سگل جا جدا سگل جا جتني توكو سديشن جدا توكو سديت شن يروسين اوكي غوتن لولا عبد القادر عبدو جريمة قاسلوفا ميوان ربي سيك النرى والرهاد قبدن والرهاد قبدن نمني هذا الرامبان انجرو والرهاد قبدن واندن دين سبورت قولي مجاخنا منو جرى بامنا كبجان توتا جالة توتا كينيا ورّي أما لفتن أنا لف obboleettiin keessan ana biratti argitan kuni dhalattuu naannoo Arsii nageellee natti fakkaate akkasii jedhaa turte. Aliimaa Nabii jedhamti. Akka carraa ta'ee biyya Dubaay dhuftee akkuma nama tokko lan jijjiirama. Maatii koon jijjiira jettee ayyaa yeluulaa godhaa tokko tokkoon maalutti himin takka ittee bakka itti nutti mana geera. lula dura akkaawuntii kee irra maa waa jiranii?
Akaunti sun duwwaa dhaami. Dabarsitee haalaas. Tawfiik yanni yaa'e malee dabarseera. Ayyee kanaafuu galchaa dhaggeeffadhaa seenaas. Obboleettiin keenya argaa jirtan miyuutii qabadhaa. Haliimaa Nabii jedhamti. Dhalattuu Arsii Nageelleeti. Akkuma keessanii akkuma keenyaa biyyarraa jireenya jijjiirachuu baatee haadha ofii gargaarrataa jiraataa turte. Akka carraa ta'ee biyya Dubaay keessattuu siin jirtu akhbaarri siin hadha dhageesse akhbaara hin taanee fi gurra namaatiif hin tolle. Obboleessumtisii waliin dhalate haadha ajjeesee kukkutee ajjeeseen kukkutee jechuu dhageesse. Haatireen fi mana keessaa fuudhamee gurbaan illee hidhame jennaan uummanni naannoos callisee taa'aa jira ta'ee Allahu alam hidhameeraa jedhan. Sagalee naa ta'a obboleessa jedhamu kana akka inni ajjeefamu sagalee naa ta'a jettee mana barattee iyyaa turte nama 200,000 irratti. Sagala toomtu munaan luulaan fiiganii qaqqabanii achi turanii deemeen fideelfe. Eessa gastii kanadha. Madaamii isittis bilbilleerra. Lakkoofsa madaamii fudhee bilbillaan ati eenyunni maal beektu ka madaamii mana kontoraata. Erga iqaamarraa hojjette ji'a lamareef. Akkuma ta'etti kaa hubachiisee ijoollee ollaati jennaan inshaallah biyya biraan jira amman dhufutti hateessu jette. Ilaala. Kanaafuu wanni mucaan teessuuf hin jiruu jenne immoo. Biyya kana seera jira waan ta'eef ganama imbaasii deemuu fani dhaggeeffadha. Imbaasii deemee liibaniin ni jira seera mootummaa biyya kanaatti simnee mucaa kana madaamii wanni isin irraa barbaaddu maallaqa ittiin fidde malee qamarraa hojjechiifte malee wanna biraa miti. Maallaqa sii kafallee obboleettii keenya amma boriitti baasuu qabna jennee xiiqii ofii hin qabnee xiiqii namaa hin qabnee gadi kaane. Rabbii gaditti kan nu abdannu isin wal malee waa tokko hin qabnu. Kaleessa dhukkubfannaa wal bira dhaabataa turre. Hadhas duuti haadha sii du'a haadha keenyaati. Shamarran biyya Arabaa keessa jirtan akkaawuntii alammas itti himu fudhattanii amma naggaadechaan naggaada yookiin dambanyaa keessan namni dambanyaa hin qabne hin jiru. Utuu rafin akkaawuntii kana qabadhaa itti ergaati namatu nama ajjeese mucaan mana hojii jirti. Lobboon sii qaqqabuu fi amma naa galchi 1,000, 2,000, 3,000 jedhi amma galchi fidi hin fidda. Shamarran biyya Arabaa tan tokko tokkoon yoo dhabdan 1,000 mataara qabadha. Dhumeera. Qabadha akkaawuntii. Warri eessayyuu jirtan akkaawuntii asirratti himu kana qabattu. 1,000 nigdi baankiidha. 1,000 jettee lafaa kaasaa moobaayilii keessan keessa gala galeen jira kunwaan. 1,000 jedhi barreeffadhu nigdi baankii irratti. Barreeffattee 500 jedhi barreessi. 500 jettee barreessitee 96 jedhi barreessi. 96 jettee barreessitee 61 85 maal sii baasa? Luulaa Abdulqaadir sii baasa. Miimee illaa alla birrii gale. Mubeyya piin godhuuf hin dandeettu akkaawuntii jalatti piin godhuufi. Hin danda'amu barreeffamaa jira. Rakkoon qabu isiniif affida akkaawuntii naa obsaa deeqaa tokko ammas tagalchanu akkaawuntii biraatiin aniyyi dhufee gastiirra gala naa obsaa. Lubbuun booyin Alimaan booyin obsa qabaadha. Sagaleen keessaa cittee beeki waan nu dhagaa jiru seeti bara akkana iyyiti isiini. Bishaan dhugi abbaa namni haadha qabdan intala tana bira dhaabadha innaan ilaahanna ilaaha obboleessi isii hospitaala jira ofiin beeku obboleessi isiidha. Isiin tana obboleettiin kunoo takka asirra jirti rabbiin balaa akkanaa mana keessanitti hin galchiin.
Meeto obboleettiin biraa Munaa bira ka jirtu. kennaa tanaa Bishaan afaan ishiitti namni naqutu jiraate dingata mucaan kun mataanuu waa ta'a je'ee yaadde'an. Waan taati je'e. warri Aliima maaltu rabbiin bira waan nama jettamu itti himee luula warri maal ta'e jedhanii gaafata kana itti himi. Itti himee luulaatis dabarsime namni addisii galaara taraadhaan ituu dubbatame bareedaadha walharkaa fuudhame. obboleettii teennaa asirratti argitan tana mana arabaa jirti isiin eegaa fiizaan irraa dalagamee ji'a lama. Fiizaan haroon eegaa irraa dalagamee jechuudha. Obboleessi isiillee achuma Dubaay keessa jira. Obboleettiin isii takka tamunaa cinaa jirtu tana. Haadha isiidha haadha isii dhalte ilmi obboleessummaan isii xiqqoo amala hammaata jedhanii fayyummaa isaa fayyaadha na fakkaata amala hammaata garuu haadha tana yeroo mara inni naannessaan gaafa kaanii ilmi kun yoo hidhamellee haadhuma tana hiisise yoo inni waa ta'ellee akkanumatti osoo jala deemtu ilmi kiyya beelahee nyaata fidaa fi jettee itti seente manatti. Wayita isiin itti seente haadha ofii san ilmi sun fuudhee qalee ququrxee mana keessatti itti cufee biraa bahe haadha ofii. Reeffi guyyaa 4 mana keessatti ajaa'ee guyyaa 5ffatti ajaa ollaan ajaadhaan argee mana bane. Wayita mana bane reeffa haadhaati harkaaluun isii irraa ciccitee jira. Inni mana hidhaa seene wanni nuti amma barbaannu maadaamiin isii immoo hanga angaafa deebi'utti ani intala tana gadi hin dhiisu eegame fiizaa irraa dalagee ji'a lamaa jette. Amma wanni nu barbaanne tokkoffaa mucaan kun haa ajjeefamu viidiyoo dalagaa isin martinuu yoo dhuguma godina Arsii keessa seerri ka jiraatu taate haa ajjeefamu mootummaa waan kana dhagahee ejjannoo du'aa akka irratti fudhatu viidiyoo nuu dalagaa mana nama maraa keessa footoo isaa laxafaati viidiyoo dalagaa akkuma inni ajjeesisanitti haa ajjeefamu takka lammaffaa intalti tuni maraataa jirti. Akka isin hin maraanne haa goonuuti maadaamiin ani nan galchuu manaan baasuu jette wanni isin irraa qabdu birrii fiizaati. Xabaqaa itti qabanneetiniin fiizaa isii birriin kafalamee fi yookiin immoo namni biraa birrii akka saraatanyaan isiidhaa bakka buutu goone isii mana sanii baasuudha. Obboleessi isii immoo hospitaala jira obboleessa isii sanillee fuudhuudha. Yoo rabbi tasgabbeessa achitti tasgabbeessu. Akkas kanaan baraaruu deemnaa namni rabbiif jettanii waan iyyattan dafaa. 2,000, 3,000, 4,000 waan qabdan irraa akkaawuntiin haga mubeen as deebuutti chaalenjiidha. Rabbiin namni sodaatan namni haadha qabdan namni fuunduree kee kabaruu eeggattu nama hundaa waan irra ga'uun beektanii kanaaf haga mubaarak as deebuutti akkaawuntii warri harkaan qabne 1,000 takka katabadha 1,000 takka chaalenjii waan qabdan ofirraa itti darba 1,000 takka 500 96 jaatami takka 85 obboleessa gaafattan obboleessi of hin beeku as dhufuu miti ofuu hin beeku akkaawuntiin 1,000 takka 596 jaatami takka 85 luula abduqaadir akkaawuntii warri gaafattan 1,000 takka 596 jaatami takka 85 luula abduqaadir Rabbi waan isinii kennerraa waan rabbiin isinii kennerraa humna keessan rabbiin fayyaa haa kennu. Rakkinna mucattii tana mul'ise kana rabbiin ganda keessanitti mul'isin. Rabbi isinitti mul'isin. Harka galchitaniif saniin rabbi argitee waan daladdan keessa dalagaa keessan barakaa keessa haa kaa'u. Rabbi barakaa isin keessa haa kaa'u. Ijoollee tiyya barakadha. Namni ijoollee warra mana maadamii rakkinni hundinuu dhibni hundinuu beelefnu isinitti boonna rakkannu isinitti boonna masaajida yoo ijaarru isinitti boonna ijoollee mara maadamii ijoollee dubartii mana maadamii rabbiin teessan haa dubbatu rabbiin teessan haa dubbatu mee tafaddal dafa luulaan laalu jirti waan qabdanirraa 2,000 3,000 500 1,000 takka birrii 100 tuffatina waan qabdanirraa darba akkaawuntiin 1,000 takka 596 jaatami takka 85 namni rabbiin sodaatan namni fuunduree kee kabaruu hin rakkadhaa beektu piinii ni goona mubeen as deebuu jira akkaawuntii tolchee piinii ni goona
namni waa qabdan mucattii tan haadha isii ajjeesan ka ajjeese obboleessa isiiti manatti ajjeesan mucattiin tun biyya arabaa jirti mana namaa keessatti mataan isii tuqamu jira maadamitu wanna viisa irraa dalage jedhee iqaama ID irraa dalage jedhee kanaaf birri maadam isan kennine achi keessaa mucattii tana baasuu deemna haga qalbiin isii qabanooftuuf mucattiin tun mana namaatitti ushiinu uf gubdi lubbuun isii iyyuu lubbuu mucattii tanaa haa baraarru haala hamaa irra jirti lubbuun isiitu namni obboleettii qabdu namni haadha qabdu namni boru hirra kadhaa beettu namni boru hirra kadhaa beettu mucattii tana bira dhaabbadha akkaawuntiin galatooma akkaawuntii isinii maxxansuufani hundi keessaniyyuu qophaa kunola ilaa dhaggeeffadha warri akkaawuntii barbaadan al tokkitti isinii maxxansan lamuu maxxansu namni sagal ilaa namni kumni sagal rabbii soraadhaa ittaqillaa akkaawuntii kana iskireeshuu godhadhaa yookiin waraabbadha qophaa waraabaa jirtu warri iskireeshuutii isiniin godhe bilbilli keessan waraabuu eegala kunoo sitti agarsiisa nagaadetti ergaa akkaawuntii koo gubatu akkaatta agarsiisuun dhorgaadha akkaawuntii agarsiisuun dhorgaadha akkaawuntii garuu dhimma lubbuuti akkaawuntii yoo nu adabees nu adabu. Where are you? Shaitan ka baby yasin adu. Abate, hey. Pada kuno accounti. Dafa accounti iskireeshu godhadha. Lulua Abdul Qadir jedha maqaan. Ani nannu faru kuno barkin fude. Lulua Abdul Qadir jedha maqaan itti guutuu qoy. Mute register bar. Mute register ababda. warri afaan amaariffaallee keessaa qabdan afaan amaariffaatiin illee dubbadhaa amaariffa jedhaaranii Anillee sanii bar hayyama keessaniin eegu jiran dubbadha. no dubbadhaa kana amma waan gargaarsa rabbiiti rabbii jedha haa gargaarru namni akkaawuntii jettan akkaawuntiin 5,596 65 akkaawuntiin 1,000 kanaafuu warri afaan amaariffaa jettanillee luulaan daqiiqaa takkaan afaan amaariffaatiin isinitti himti rabbii jedhaa galchaa ol nama ol galchinee gabbuusuu kijibaan kitaaba guutuu hin dandeenyu. Qabadhaa. Dawwulubbin. Yadawwalaachuu binyaallaachuu እንዳትደውሉብኝ. Al tokko lulua. Dhiifama wajjin warri asirra jirtan hundi keessan ajjala jirtanu footoo naa kaafadhaa dhiifama wajjin hundi keessan isin bira taa'u namni isin gaafachuu danda'a bor akkaawuntii mucattiin haati jalaa duute nuu kenni isin jechuu danda'a footoo kaafadhu gara. 85 no mube akkaawuntichi sirrii miti 85 mube akkaawuntichi sirrii miti. Kanaaf callisaa ilaalaa lulua macarashaan meeqa? 85 ነው 85 መጨረሻ naa obsaa dhiifamaa wajjin qoyyaa naa obsaa namoonni 8,000 kalarii isaas qayyareen dhufa kanaaf callisaa jedhaa jira adaraa rabbi al tokko amman akkaawuntii maxxansee sirriidha jedhamutti naa obsaa. Allahu akbar. keessa WhatsApp haaqu please narratti hin bilbilina na argu jirtanii bakka anjiru narratti hin bilbilina ምንድነው በአማርኛ እናገራለሁ ቆይ ሀገሙ በእንደ በአማሪፍ እንደበርሱ ዱበት እሺ አማርኛ ተናጋሪዎች በአማርኛ ምን እንደተፈጠረ ላስረዳችሁ ፕሊዝ ከማይሲኑ ሜሶዳዳ ነረት bilbilina እዚህ ጋር የምታዩት ከላይ ከሙቢ አጠገብ የምታዩት እህታችን በዱባይ ሀገር ነው የምትኖረው ሙቢ ለጠፊቲ የገሲዱበዳ ኤላ ኩኖላ ለገፈዳ ኡመተ ኬኛ
Akkaawuntiin kun akkaawuntii obboleettii keenya Luulaati. Tokkoffaa irratti 1,596,61,85 jedha. Akkaawuntiin ammaa dogoggora osoo hin taane dogoggora malee akkaawuntii nama biraa miti hedduu kennine. Macarashaan 85 ture 15 goone 8 irraanfatame. Amma immoo sirriidha laala. Bareechaa laala akkaawuntii isa kanan ni dhugaa kan Luulaa isinii baasu. Inni kaan isin ofirrattanis isinii hedduudha jedhama malee kan nama biraatti isin jedhamu hedduudha jedha malee hin baasu. Kanaaf akkaawuntiin sirrii kan Luulaa kunooti qabadhaa obboleessa galchaa namaara obboleessa illee hin galchina kun akkaawuntii Luulaati qabadhaati wanni birriin barbaachiseef obboleettii keenya kana mana hojii sana mana xalabaa sana birrii kafallee baasuuf jechuudha. Kanaaf akkaawuntii kana qabadhaa jabaadhaa naggaadee keetti ergiitii amma yoomimnaa jirta 1,000 irraa galchi 2,000 irraa galchi jedhi bakka 1,000 galcha 50 galcha 20 galcha ettee nu jalaan turin 1,000 galchaame. Dhugaa sirriitti immoo mee 1,000 nu galchaa 1,000 gaaya yoo dadhabdan jechuudha. Fudhattanii irraan baasa. Lamuu namni isin agarsiisu hin jiru akkaawuntii. Eshi ba'amaarinyaan ni galeechoo. Obboleessi maqaan eenyuun ni qoy obboleessa galchina. Obboleessi maqaan eenyuun obboleessa galchee feetan eenyu maqaan isaa? Maqaa isaa mubi'an hin beeku. Maastar Salamuutiin illee jala jira qoy. Obboleessi eenyuun ni maqaan? Gaafadhu kaasii marraban. Eenyu maqaan isaa? Maastar miyuutii qabadhu. Eshi obboleessi maqaan eenyuun ni naa barreessaa? Alima. Obboleessi keessan eenyuun ni kennaa gaafadhe dhufu WhatsAppiidhaan. Amaan nam tokko jalaa gadi bu'aa. Nam tokko jalaa gadi bu'aa dhiifamaa wajjin. Abdi, lafii gadi laabu. Amaan as jala ni jira hin jira. Mee sheer godhaa jala keenya wallaahi karaa deemaa hojii hojjetaa irra laa karaa deemaa isin bira jira kun argitanii sheer godhaa mee sheer godhaa. Mana yaalaa jiraanaan jedhaniiti mucaan dhukkubaan jedhanii as jira eenyu Dr. Hawwiit akka seensisaatii isinitti himtu ollaadha. Hayyeesh nam tokko gadi buusuun dirqama. Dr. Hawwiit sagalee naa qabeen ollaadhaan mana yaalaa jiraanaan jedhu. Nam tokko jalaa gadi bu'aa jala keenya nam tokko jalaa gadi bu'aa. Qoy warra fooloo guddaan xiqqoo galfadheen tinaa raawwattiinii fi mareemaan dhiifama naa godhaa isin buusee isin deebise jechuudha. Esh meerre. Eenyuun galchu? Miyuutii irraa kaasiisuma Dr. Hawwii jedhu. Dr. Hawwii hambeen namoo maal jedhu? Meerre sirri. Dr. Hawwii profaayilii wantoota kan hirkaanii wayiitirra jira. Dr. Hawwii wantoota torba barreeffadhu. Ergime yoo jala jiraatte abaaboo ergi isiin sirriitti beekti waan maraa. Abaaboo ol darbi ollaadha jettee. wayii sagalee qabuufi. Dr. Hawwii kennaa miti beeki. Kaani. Hin beekamu caama si kan sidan waan mate kona. Yaa waan kan Amaariffaan itti deemuu agarsi yookiin. Yee dubbadhu sheer godhaa ijoollee isin immoo sheer godhi koppiliingii godhi taap godhi. ኦኬ አማርኛ ተናጋሪዎች ቋንቋ ተናጋሪዎች እዚህ ጋር ምን ተፈጠረ ለምትሉ እዚህ ጋር የምታዩት እህታችን በዱባይ ሀገር አረብ ሀገር ላይ በአረብ ሀገር ቤት ውስጥ እየሰራች እያለ ከነ ወንድሟ ከነ እህቷ ዱባይ ሀገር ላይ ነው ያሉት። እናቷ አገር ቤት አላት፣ አባት የላትም። እናቷ ከአንድ ወንድሟ ጋር ነው የምትኖረው። ያ ወንድሟ ብዙ ጊዜ እናቷን እንደሚያስቸግራት ይታወቃል። ብዙ ጊዜ እናቷን ያስቸግራት ነበር። ማታ ማታ እዛ ቤት አታድርምና ስለምትፈራ የእንትኗ ቤት ሄዳ ሌላ ቤት ነው ሄዳ ነው የምታድረው። አንድ ቀን ልጄ ተርቧል ምግብ አደርስለታለሁ ብላ ለልጇ ምግብ ልታስቀምጥ ቤት ገባች። እናት ቤት ስትገባ ልጅ እናቱን ይዞ አርዶ እጅና እግሯን ቆራርጦ ቤት ውስጥ ደብቆ ቀብሮ ወጣ። የወለደችውን እናት ማለት ነው። ቤት ዘግቶባት ወጣ። ሬሳው ለ4 ቀን ቤት ውስጥ በከተና በ5ኛ ቀን ግማቱን አላስችል ሲል የአካባቢው ማህበረሰብ ለፖሊስ ጥቆማ ሲያደርግ ቤቱን ከፍቶ ሲያዩት
እጅ እግሯ የእናቷ እጅ እግር ተቆራርጦ እቤት ውስጥ ነው ያለው። ልጁ አሁን ላይ በህግ ስር ነው ተይዟል። አሁን እዚህ ጋር እኛ የምንፈልገው አንደኛ የኢትዮጵያ ህገ መንግስት ለዚህ ልጅ አሳማሚ ቅጣት ወይ የሞት ፍርድ እንዲፈረድበት ድምፅ እንድትሆኑ ነው። የሞት ፍርድ ሊፈረድበት ይገባል በዚህ ልጅ ላይ። ምክንያቱም ጤነኛ አይደለም እንዳይባል አርዶ መደበቁን እንዴት ሊያቅ ይችላል? ጤነኛ ካልሆነ ማለት ነው። ገሎ በእጅ እስከ መቆራረጥ ድረስ የወለደችውን እናት። ሁለተኛ እቺ እህታችን ቪዛ ከተሰራላት አረቢቷ ወይ ደግሞ እሷ ጋር የምትሰራው ሴትዮ 2 ወር ነው። ልጅቷን ወታ እንትን እንዳትል ከለከለቻት። አለቃትም እኔ እስክመጣ ድረስ ልጅቷን መልቀቅ አልችልም አለች። ልጅቷ ደግሞ እንደዚህ እያበደች ነው ያለችው። ወንድሟ ራሷን ስቶ ራሱን አያውቅም። በአሁኑ ሰዓት ላይ ሕክምና ላይ ነው ያለው። ስለዚህ የልጅቷን ከአረብ ሀገር ልጅቷን ለመውሰድ የሴትዮቷ ብር ሊከፈል ይገባል። ወንድሟንም ለመርዳት ብር ያስፈልጋል። በአላህ እና በመጨረሻው የምታምኑ እናት ያላችሁ ሁሉ ለዚች እህታችን እንድረስላት ነው። ከአረብ ቤት አንደኛ እናስወጣት፣ ወደ ሀገር ቤት መግባት ካለባት አስገብተን እንድትታገስ ሰብር እንድታደርግ ሁላችሁም የየትኛውም እምነት ተከታይ የሆናችሁ ሁሉ ድምፅ ናት። አላህ በሰጣችሁ ደግሞ ከጎኗ እንድትቆሙ እንጠይቃለን። ለዚህ እርዳታ አካውንት የተዘጋጀ ስለሌለ አንድ አካውንት ነው የመረጥነው። እሱም የአካውንት ቁጥሩ 15966185 ነው። የአካውንቱ ስም ደግሞ ሉላ አብዱልቃድር ነው የሚለው። አካውንቱን ለመድገም 1500 ኦኬ። ትንፋሽ ውሰጂ፣ ተረጋጊ። እኔ ላግዝ። Afuddin dubbadhu. ኦኬ ተናግራለች መሰለኝ። እንግዲህ ይህ ወንድሞቼ እየሰማችሁ እያላችሁ አሁን ለጊዜ የተዘጋጀው አካውንት 1596 61 85 ሉሉአ አብዱልቃድር አብዱ በሚለው ስም ነው። በዚህ አካውንት ሁላችሁም የቻላችሁትን በብሔር በሃይማኖት በልብስ እንዲከፋፈል እዚህ ጋር የቻላችሁትን ከ100 200 500 ከሺህ ብር ጀምሮ የቻላችሁትን በዚህ አካውንት እያስገባችሁ አሁኑኑ ለዚች ልጅ እንድረስ። እችም እንዳትታመም ይላለው። ኔትወርኪን ነቀባ ጅራ ገገዲሱቲ ኦቦሌወን ከንኳ ጀለ ጅርተን ሁሉም ትኬሰኑ ማለው አንድ እንደሰኑ ኢንቱፈቲና አመራ ካሳቲ ከራ አካውንቲ አፋን ኦሮሞቲ ምትም አፋን ኦሮሞቲ ንሻራፉዲን አፋን ኦሮሞ ጀቹ ጅራነ ሁሉም ትኬሰንዩ ጭና ዳበኑ ንጀላ ሜ ዋን እንደሰኑን ከንዱት ሃደ ኬሰኒ ከነርኪ ሙሙረሜ ከሚሊ ሙሙረሜ ሃደ ኬሰኒ ሃዳና ዲስ ጭኔን ፈቴ ጭራቲ አከሲቲ ሁዳዳ ሁሉም ትኬሰኑ ከነሞ አሲቲ ዱአ ሃደ ሲደበለቴ ኦፊሺቲቭ ልቡ ዳቡ ዴማ ጅሩ ሚረ ብራ ኬሰ ከንጅሩ ከመራታ ጅሩ ኦቦሌቲ ኬሰኒ አከሲቲ ሁዳዳ ሁሉም ትኬሰኑ ዋን እንደሰኑን ማለቀ ጢቆ ኪሲ ኬሰኒ ዮበይ ነምኒ አሲ ሃደ ዳቢ ኦፊ ልቡ ዳቡ ጅሩ ጅራ ኬሰኒ ሞ ብሪ ወኒ ረቱን ጅሩ ቴቆ ደሽኒ በላን ኩኒቱ መነ ኬሰን ሲኔ ባየ ኡልፋታ ሜ ገራ አካውንቲ ኬሰኒ ዮኪን ሞ ገራ አፕሊኬሽን ኬሰኒ ሴናቲ ሁንዱም ቲኬሰኒዩ ዋን ቀብደኑራ ከራ አካውንቲ ከናት ገልቻንስ ኒንጀላ ኩመቶኮ ድበሸን ሰገልተሚጃ ጃተሚቶክ ሰደተሚሸን መቃን ሉሉአ አብዱልቃድር አብዶ ጀዳ ከራ አካውንቲ ከናን ዋን እንደሰኑ ሙጫን ኩን እርግስላቲ ቦዋ ጅርቲ waan ishiin dubbataa jirtu ishii qofa beeka. Muyitii godhattee jirti malee baay'ee maraataa jirti. Utuu muyitii irraa kaastanii tarii miira isin keessa jirtu hubachuu dandeessu. Hundi keessanii yoo obsitanii akkanatti hin teessanu baay'ee maraataa jirti. So hundumti keessan karaa akkaawuntii kanaati. Yoo maa dhabdan immoo vaaraaliin mana kanaa akkam buun sheerii gochuudhaan kooppii linkii gochuudhaan hundumti keessan riippoostii godhaa. Piroofaayil yuurs istooriira godhaa hundi keessan iyyuun isiniin jira. Waan dandeessanu vaaraaliin mana kanaa gabbuun qabu. Maaloo hundumti keessan ammas karaa akkaawuntii kanaatti galaa jira maallaqni jedhee tayyaada daqiiqaa muraasa booda hin laalla.
Egaa rabbi irraa argattu balaan Nuuni waaqalu jirani. Waa tokko shakkiin qabnu inuma galchuu abdii guddaa isinirraa qabna. Uummanni ajjala jirtan dhagaa jirtan waan dandeessan hirmaattanii yoo isheen hin qaqqabne